Dassasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Oromoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Nammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoo sagantaa keenya kanneen hordoftan dhaggeeffattoonni keenya tamooltan guyyaan har'aa 23 bara 2020 keessummeessituun keessan har'aa Antuu Jibee Horaati. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed hoogganoonni fi loltoonni Wahaat sa'aatilee 72 keessatti akka harka kennatan daangaa yeroo kennanii jiran hoogganaan Wahaat Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el immoo humnoota federaalaa fuula dura tarkaanfachuudhaan danqinee jirra jedhan gabaasa oduu booda qabnu keessaati. Hidhaa haleellaaf seerawwan mirga uguran dandammachuudhaan gaazexeessota addunyaa kanaa cichoominaan hojii ogummaa isaanii hojjetan badhaafamanii jiru. Kanneeniif gabaasaalee kabiroo dhiyeessinuuf hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin affeeraa. Piroodyuusariin Tamsaasaa Har'aa Nigusuu Taammiree, Tamsaasa Intarneetiif Miidiyaa Hawaasaa. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed akka bulchootii TPLF sa'aatii 72 keessatti harka kennatan ibsa baaseen gaafate. Waraanii Maqalee marsee bulchoota qaqqabaa jedhe akka jiraattoti Maqaleelleen waraana mootummaa federaalaa qarqaaraniitiin bulchoota mootummaa ganan jedhe uf keessa baasanii seeratti dhiyeessan gaafannaa jedhe. Itti gaafatamaan TPLF Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waraanni isaa humni waraana mootummaa federaalaa dhiyaachaa dhufu socho'uu dhoowweetiin gam kibbaalleen inchi tokkoyyuu hin cochoonee jedheetiin Rooyitersitti. Gamfaaleen ammoo akka qorattuun mirgi namaa Leeyitaa Baadar jettetti jiraattota magaala tokkotti xiyyeeffachuun walitti qabanii adabuu taatii jetti. Gorsituun nagaa biyyoolessa Ameerikaa ta duriitii fi tokkummaa mootummoota ambaasaadaree Ameerikaa ka durii Suuzan Raayisilleen suniin wanjal waraanaatiitti. Gamfaaleen ammoo akka tokkummaan mootummoota jedhetti Tigray keessa namkuma hurnyi hedduutti baqatee Suudanii gale oduun duubatti deebiin. UNICEF tokkummaa mootummoota takka dameen qarqaarsi ijoollee jettetti Tigraayitti namkuma hedduutti Suudanitti baqate. Gabaasaan daayirektarii UNICEF Henrietta Fooretti guyyaa saniin dura baase. Lol Tigray kanaan namkuma 30 caalutti Suudanitti baqate. Keessa ijoolleen 12 ta'anii agi tokko maatiin gargar ba'anii kaambii baqaa keessa jiranii jireenya jajjaba keessa jiranii jedha gabaasii UNICEF. Jiroonni ijoolleen keessa jiran balaa guddaa qaba ammallee 200 caalanitti dhiyootti baqachuu danda'a jedha gabaasii guyyaa sadiin dura bahe kunin. Tigray keessatti akka UNICEF jedhetti odeeffannoo argachuun dhibu waan taateef bilbililleen citeetiin ijoolleen miliyoon 2.3 kunin achum Tigray keessatti rakkina keessa jiran. Rakkoo sanaan durattuu ijoollee 54 ta'anitti kaambii baqaa keessa jira akka gabaas kanaatti. Akka baqattootaa fi ijoolleen keessa jiran UNICEF fi yaaddoo guddaa. UNICEF akka rakkoon tun qabbanoofteetiin namni qarqaarsa argatu gaafate. Dhaabbileen uummataatiif addunyaa mirga namaatiif hojjetanii akka lolii Tigray keessatti itti jiran qabbanaa'uu fi uummatallee nagaa isaanii Tigraayitti eeganiif gaafatan. Tigraayitti akka dhaabbileen jedhanitti namkum 600 qarqaarsi nyaata barbaada. Nam miliyoon tokko caalutti sagantaa horiin nam qarqaaran seeftii neeti jal jira naannoo sunitti duriyyuu baqataa 100 caalutti naannoo gargaraatti itti dhufe kee jiraa jedhu Eden Garramoo tanirra nam dubbifte jalanneen nutti. Itoophiyaa keessatti walitti bu'iinsi yaaddessaa ta'an ajjeechaan eenyummaa irratti hundaa'e barbadaa'uun qabeenyaa godaansi kutaalee Itoophiyaa adda addaa keessatti irra deddeebi'ennaa uumamuun ni mul'ata. Kunis uummanni jiraachuu socho'uu fi qabeenyaa horachuu fi mirga qabu kan dhiibanii fi walumaa gala nageenya uummataa balaarra kabuusudha jedha ibsi ba'e. Kana irratti immoo weerarri dhukkuba COVID-19 kan hawaannisaa rakkoo akka ture lafa kaa'eera. Walitti bu'iinsa Tigraay keessaa gaddisiisaa fi daafoonsaa miidhaa guddaa dhaqqabsiisuu akka malu kan ibsame yoo ta'u jaarmeeyota salgan ibsa kana baasan keessaa tokko kan ta'e jaarmeeyaa mirga dhala namaa Itoophiyaaf daayirektara akka ta'an obbo Masuud Gabayyoo akka jedhanitti በተለይ በሰሜን ኢትዮጵያ በህወሓትና በፌዴራል መንግስት መካከል የተፈጠረው ግጭት በጦር መሳሪያ የታገዘ የኃይል እርምጃ መሆኑ keessumaa kaaba Itoophiyaatti mootummaa federaalaa fi adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti walitti bu'iinsi uumame meeshaa waraanaan kan deeggarame tarkaanfii humnaa ta'uun yookaan immoo wal waraansatti seenuun keessumaa qaama hawaasaa akka ta'an dubartoota ijoollee fi maanguddoota kanneen dhiittaa mirga namoomaaf saaxilamu jedhame irratti miidhaan irraan ga'u guddaadha jedhamee waan yaadamuuf kunis muuxannoo iddoo adda addaa irraa ka baratame waan ta'eef badii deebisuun hin danda'amne waan dhaqqabsiisuuf jecha gamlameen mariin rakkoo isaanii akka furatan ta'uu baannaanis miidhaan dhaqqabu haga danda'ametti gadaanaa akka ta'u qabaa jedhaniiru.
Bulchiisa naannoo Tigray keessa namoota 600,000 kanneen deeggarsa nyaataa eeggatanii fi kanneen miliyoona tokkotti dhiyaatan deeggarsa seeftineetii eeggataa akkasumas immoo baqattoonni 100,000 Tigray keessa buufatanii akka jiran ibsameera. Kana irratti sochiin geejibaa dhabamuun carraa quunnamtii jiran cufamuun hojii gargaarsaa danquunsaa ibsameera. Yaada akka furmaataatti dhiyaatenis walitti bu'iinsi kun nagaaf nageenya hawaasaa irratti rakkoo hordofsiisu hubachuun malatti dafee dhaabbatu akka barbaadamu jaarmeewonni salgan kun gaafataniiru. Yeroo walitti bu'iinsaa fi labsii yeroo hatattamaa siviilota yookaan uummata nagaa ilaalchi addaa akka kennamuufii qabu hubachiisee jira. Gamkaan namoota lafa waraanii Itoophiyaa bilis baas jedhan magaalaa Allamaaxaatii fi baadiyyaa keessatti bulchiinsi haaraa yayyabameetiin hojii jiraa jedhan. Bulchiinsi haaraa kun nagaa lafaa eegeetiin tajaajila badallee deebisa hojii jalqabaa jedhanii eeguu jiranii jedhu. Silamuun Qalamuu nama Allamaaxaa baqadheetiin qobboo galee jedhu achi keessaa akka inni dubbatetti guyyaa dheengaddaatii jalqabaniitiin magaalaa fi baadiyyaa Allamaaxaa keessatti mati ganda 15 marii taa'eetiin nama bulchuuf filateetiin hojii jiran. Kanirratti yaada nam dhibii argachuu hin dandeenye jedha. Bulchiinsi haaraa yeroo yayyaban kunin geejjiba baankii fi hojii cittallee hojii jidduu dhaabbattellee guyyaa xiqqaan duratti hojii jalqabsiisee jedhee jedha. Masfeen Arraagee oduu achi ergeen. Biyya Afrikaa gama dhihaa Burkiina Faasootti sodaa lafaatiif jedhaniitiin kalee silaa ummati hedduu baay'eetiin kaardii filannoo bulchooti isaa filatu filannoo tanirraa oola akka bulchooti jedhanitti. Biyyi tun silaa pirezidaantii fi bulchoota hedduu filachuuf qophoofte. Sodaa milishoota islaamummaatiif jedhanii filannoo kalee namni hedduu hanqatee jedhu. Biyya afaan Oromoo caqasuu jirtan. Joe Biden namni pirezidaantummaa Ameerikaatiif filamee labsanii fi kaabinee filachuu jira. Boori abbaa filate biyyatti himuun ol jedhanii eeguu jiran ministeera Jaalaatii fi ittaanaa ministeera kana kaduri Anthony Blinken filachuun ol jedhan. Blinkeniin kun Bideniin duru guddoo waliin hojjechaa ba'e. Bara Biden ittaanaa pirezidaant Obaamaa ture hojjetetti damee nagaa biyyoolessaa keessatti itti gaafatamummaan hojii jabduu hojjechaa ba'e. Nama kaabinee filachuun oolan jedhan keessaa tokko Linda Thomas Greenfield duri Ameerikaatti ittaantuu ministeera haajaa alaa Afrikaatti isin ammoo tokkummaa mootummootaatti ambaasaddara Ameerikaa ta'uun oolti jedhaniitiin eeguutti jiran. Jake Sullivan illeen itti gaafatamaa gorsaa nagaa biyyoolessaa ta'uun ool jedhaniitiin herregan. Biden pirezidaantii Ameerikaa 46 ta'uuf kaabinee filachuu jira. Ammajii 20 irratti ammoo kakateetiin hojii jalqabuuf furfoo jira. Taatullee pirezidaanti Trump Biden filannoo yaayyuu mo'atee jedhaa gammaa hin mirkaneessineef ergaa kalee Tiwiiterii irratti barreesseen filannoo dharaa akka malee hedduu jira jedhetti arguuf yaatanii jedheetiin barreesse. Paartii isaa Rippaabilikaaniin ammoo akka dansaa falmadda jedhee Tiwiiterii irratti barreesse. Taatullee wanni inni mana murtiitti mate hedduun bu'aa dhabuu jirti. Filannoon seermalee deemteetiin jedheetiin waan 34 himate ag tokko jarumsaatti mana murtii geeffachuu dhiise ag tokko ammoo mana murtiitti irra fudhachuu dhiite. Qorsii koronaaf jedhaniitiin dhaabii farmaasii addunyaa AstraZeneca hojjechuu jirulleen akka jarii jedhetti harka 90 nam fayyisuu akka danda'u abdiin mul'achuu jirti. Dhaabii farmaasii kunin waan hojjete nam biyya Englaandii fi Biraazil irratti laaleetiin akkasiin abdii qabdu agarsiisa. Adoo hospitaala dhaqanii wallaanaminu qorsi kunin nam hedduu fayyisuu danda'a jedhaniitiin hojjechuu jiran. Akka inni nam fayyisuullee nam irratti qoratan irratti yaayyuu mirkaneessan. AstraZenecaan kunin dhaab farmaasii Englaandiiti. Marsa qaraatiin qorsi kunin harka 90 abdii qaba. Nam fayyisuu danda'a jedhu. Kan marsa lammeessootiif hojjechuu jiranilleen amma sadarkaa dansaar jira harka 70 nam fayyisuu danda'a jedhanii abdii qaban. Ammallee waan cufur deebinee qorachuu jirra jedhu AstraZenecaan yoo addunyaatti oduu tan himu. Kan dhaggeeffataa jirtan as Waashingtan DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Duula mootummaan Itoophiyaa Tigraayitti geggeessaa jiruuf duula seera kabachiisuu jechuun waame boqonnaa sadaffaatti ce'uusaa muummeen ministeeraa Abiy Ahmed ibsan. Duulli dhumaaf boqonnaa sadaffaa magaalaa Maqalee to'annoo jala oolchuuf waan ta'eef qaamoleen EWOHAT sa'aatilee 72 keessatti akka harka kennan waamicha dhiyeessanii jiru. Lammiilee naannoo bilisa bahan keessa jiran deebisanii ijaaruuf lammiiwwan biyyattii hunduu akka tumsanis gaafataniiru. Muktaar Jamaaltu gabaase. Duulli seera kabachiisuu jedheetiin mootummaan Itoophiyaa waamu Tigray irratti taasifamaatiin jiru onkoloolessa 24 bara 2013 eegalame har'a guyyaa 20 xumureetiin jira. Dhimma kanaan wal qabatee ibsa kan kennan muummeen ministeerota Itoophiyaa Abiy Ahmed duulli kuni marsaa lama xumuree marsaa sadaffaa fi kan dhumaa irra gaheetiin jira jedhanii jiru. Abiy Ahmed ibsa kaleessa baasaniin akka jedhanitti duulli marsaa jalqabaa raayyaa ittisa biyyaa haleellaan irratti dhaqqabeetiin jira jedhan deebisanii ijaaruu fi caasaa
qunnamtii addaan cite wal qunnamsiisuun garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay ganiinsa biyyaa raawwateetiin jira jedhan seeratti dhiheessuudhaaf kan kaayyeeffate ture jedhan. Duula marsaa lammaffaatiin garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay juuntaa jedhaniitiin waamaniin meeshaalee waraanaa saamaman deebisiisuu fi kaampiilee to'annaa jala oolan gadhiisisuudhaan naannolee inni qabateetiin ture to'achuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa akka ture dubbatan. Duulli marsaa lammaffaa duula uummata balaa hedduurraa baraaree fi mooraa daangaa humna adda bilisa baasaa uummata Tigraay illee gama Maqaleetitti kan dhiphise jedhan Abiy Ahmed. Adeemsa kana keessatti raayyaan ittisa biyyaa injifannoo kan argataatiin deeme yoo ta'u naannolee to'ataatiin jiru keessatti hawaasni deeggarsaa fi simannaa cimaa kan taasisaa fi jiru hidhannoo garee juuntaa jedhaniitiin waamaniin isaan hidhachiifamaatiin turanillee meeshaa waraanaa 200 olii ta'u humna raayyaa ittisa biyyaatiif akka hawaasni deebise muummeen ministeerota Abiy Ahmed ibsicha irratti kaasanii jiru. Abiy Ahmed akka jedhanitti duulli marsaa sadaffaa fi inni dhumaa Maqaleetti taasifamu garee ganiinsa raawwate jedhaniitiin waaman seeratti dhiheessuudhaaf kan hojjetamu jedhan. Duulli kuni haaluma kanaan of eeggannaadhaa fi xiyyeeffannaa guddaadhaan kan taasifamuu fi obsa guddaallee kan barbaadu akka ta'e dubbatan. Adeemsa kana keessatti mootummaan ummataa fi biyyi gaaga'ama keessa akka hin galle yaaduudhaaf dhaamsota 3 dabarsuu isaallee beeksisan. Muummeen ministeerota Itoophiyaa Abiy Ahmed dhaamsi jalqabaa jiraattota magaalaa Maqaleetiif darbe duula seera kabachiisuu keessatti gahee ol aanaa akka taphattan jechuudhaan waamichi dhihaateefii jira. Jiraattonni magaalaa Maqalee raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaan garee ganiinsa raawwate jedhaniitiin waaman kana seeratti akka dhiheessaniif gargaarsa akka taasisaniif illee gaafatan. Gareelee muraasaaf jechallee lubbuun namaa ba'uu hin qabu jechuunis dhaaman Abiy Ahmed. Dhaamsinni lammaffaa humna addaa naannoo Tigraay fi milishaa lola kanarratti hirmaataatiin jiru dantaa humna ganiinsa raawwatee kabachiisuudhaaf dhaabbattan jedhaniin ammas taanaan harka keessan kennuudhaaf yeroon hin barfanne jedhaniin jiru. Boqannaa dhumaa seera kabachiisuurra jiraachuu kenna hubachuudhaan carraa irra deebiidhaan hin argamne kanatti fayyadamaatii yeroo ibsi kun baherraa kaasee sa'aatii 72 keessatti karaa nagahaatiin harka keessan kenna jechuudhaanis waamicha dhiyeessan. Waamicha qabxii sadaffaa irratti miseensota juuntaa jedhaniitiin waaman imala badii keessanitti aduun akka dhihaa jirtu hubachuudhaan danqaa keessaa ba'uu hin dandeenye keessa akka seentan amanaati. Isinis yeroo ibsi kun baherraa kaaseetiin sa'aatii 72 ittaanan keessatti karaa nagahaatiin akka harka keessan kennitan isin gaafanna jedhan. Carraa dhumaa kana itti fayyadamaa kan jedhan muummeen ministeerota Abiy Ahmed dhumaatii uummataa dabalataa uumuu fi magaalattii barbadeessuurraa of qusachuudhaan qeeqa seenaa jalaa akka baatanis waamicha isinii dhiyeessina jedhaniin dhumarratti waamicha lammiilee guutuu biyyaatiif dabarsaniin illee tarkaanfii seera kabachiisuu boqonnaa sadaffaa kanaan cinatti lammiilee garee badii kanaan qe'ee isaaniirraa buqqa'aniitiin bakka garagaraatitti bittinnaa'an deebisuuf kanneen buqqa'an deebisanii hundeessuu bu'uuraalee misoomaa suphuu lammiilee naannoo bilisa ba'an keessa jiraatan jiruu isaanii idileetti akka galan gochuu fi kanneen birootiif gama hundaanuu qophii godhaatiin jirra jedhanii jiru. Yeroo gama raawwii karoora kanaatitti gallu akka harki nu hanqateetiin hin rakkanne akka harka namaallee hin laalle lammiin hunduu gumaacha gama isaa bahachuu qaba jedhan. Nuti Itoophiyaanonni aadaa wal gargaaruu jabaa qabna waan ta'eef harka biyyoota alaa kan eenyu tuyyuu osoo hin eegin lammiilee keenya nutumti deebisneetiin hundeessuu qabna jedhanii jiru. Adeemsuma kanatti sochiilee mootummaa fi qaamolee hawaasaa garaagaraatiin eegalame kanallee akka makamtan jechuudhaan waamicha isaanii dhiyeessanii jiru. Dhimma muummichi ministeeraa Abiy Ahmed harka kennaa jedhanii garee adda bilisa baasaa uummata Tigraayiif waamicha dhiyeessaniin wal qabatee deebii gama adda bilisa baasaa uummata Tigraay argachuudhaaf sababa bilbilaa fi intarneetiin hin hojjanneef itti milkaa'uu hin dandeenye argannaaniin qabannee dhiyaanna. Gabaasa Gabra Mikaa'el tuuta oduuf akka ibsanitti humnoonni isaanii fuula duratti tarkaanfataa akka jiru waraana federaalaa dura dhaabbachuu danda'eeraa jedhan. Gama kibbaatiin torban tokko oliif taakkuu tokko socho'uu hin dandeenye jedhan. Human Rights Watchitti qorataa akka ta'an Laayitiitaa Baadar ergaa Tiwiitarii muummicha ministeeraa sadhumaaf deebi'annaa kennan magaalaa guutummaa irratti fuulleffachuun adaba waliigalaati jedhan. Gorsituu nagaa eegumsaa biyyoolessaa United States duraaniif tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddara akka ta'an Susan Rice ergaa Tiwiitarii irratti barreessaniin yakka hidhaa haleellaaf seeraawwan mirga ugguran dandammachuudhaan gaazexeessota addunyaa kanaa cichoominaan hojii ogummaa isaanii hojjetan galateeffachuuf kamisa darbe kana guyyaan badhaasa pireesii addunyaa kabajamee jira. Iraan, Bangladesh, Naayijeeriyaa fi Raashiyaarraa gaazexeessonni kun badhaafaman. Gabaasaa Jeesikaa Jaareet Soraadheessa. Hiriir mormii namatti mammoo lolaaf jeequmsi jettumoo seer koronaa jedhaniitiin namaan chocho'uu dhowwan namatti mammoo gaazexeessoti barumfaa waa argan akbar haan hojiin itti jabaatte wanni namatti mallaaf guutte takka argineetu hin beennuu jette. Courtney Radish koree mirga gaazexeessitaa CPJ keessa.
On top of the kind of perennial threats that you have to journalists and media outlets around the world, from censorship to imprisonment. Rakkoo doorsisaa hin qabnetti miidiyaa addunyaatii fi dameelee isaaniitti dhufe hojii isaanii keessa seenanii rakkisan achiin hidhan inni jeesanillee sun irratti ammoo addunyaan balaa keessa jirti dhukkubii balaa jireenyi qaala'e siyaasaan ammaatti tan cufa nama akka dansaa namatti himuuf fedhan jette CPJ'n koree mirga gaazexeessitoota barhana Bangladesh, Iran, Nigeria fi Russia keessa gaazexeessitoota rakkuma akkana tana keessa jiraataniitiin dhugaa jirtu biyyatti manjetti galateeffatte. Daappo Olornyoomi Nigeriyaatti gaazexeessa Premier Times jedhan nama walii yayyabe. Ganna kan qofa marroo lam qaban. Finni keenna kanuma tanum keessa waan jiraalle namatti himnaa jedha. We have about 28 constraining laws in our statute that just make the work of journalism very difficult and nervous experience. Seer hojii nu dhowwanii dubbinnu jabeessan 28tti jira. Seeruma akkana kanatti labbuun siyaayee. Seer babbaddicha akkana kanaan gaazexeessootii akkanii hojii hojjechuu dhowwan jedha. Bangladeshitti ammoo seer miidiyaa elektirooniksiin to'atanii fi oduu dhadhaatti laf guute dhibi ta'utti jira. Sahidul Alam gaazexeessaa footoo kaasaa jiraatu. Mirgi gaazexeessitoota qilebuu jiraa jedha. We were under military rule at one point. That's when I had a loaded gun pointed at my head. When bar waraanaan bullu keessa baanee as geenne gaaf tokko qawwee mataatti na qaban demokraasii arganni jennee qiliixamnee adoo gammannu waan dhibi afaan buunee jedha sodaan bulse hayyuu jedha gaazexeessaan kun. Iraanitti gaazexeessaa dhugaa jirtu namatti margachuun dhiba. Muhammed Masaad nam dhaabbilee hobaa barreessu jireenyi qaalaa barreessa horii uummata kabaja namatti hiriir mormiillee barreessa. Isallee akkaawuntii miidiyaa hawaasummaa isaa irra dhufsiisan. Hojii isa tanaaf jedhanitti ammoo hagayya keessa hidhagan afuritti muran. We and a lot of journalists around the world have relied on people like Muhammad in times of crisis. He's providing. Bara rakkoo bara maharticha akkana kanatti nama akka Muhammad faatti hirkatan. Inni uummata Iraanii fi uummata addunyaallee kan hojjetu. Hojii isa tanaaf akka kanaan himatanii balleessatti muruuni jireenyi gaazexeessitootaatii fi miidiyaan uumaan keessa akka jiru mirkaneessaa jedhu. Kortiniin gaazexeessituu Raashiyaa Svetlana Prokoyeva biyyi nagadhuu jechuun maal jechuu jettee barreessiti. Akkan jette waan barreessitee fi adoolessa keessa immoo balleessatti muran sunii jettee hin dhabne waan jiran malee addunyumatti himuu jirti. Да, журналисты в России сталкиваются с давлением. What we do is normal and should exist in a normal society. Gumnami hojjetu hojjenna. Kun biyyi kee jirtu dubbannallee yoo ammoo ogummaa sana lakkifne biiteen uummata keenya lakkifneetiin waan cufa lakkifne duuba deebi'uu jirra jette. Yoo gaazexeessitooti dhugaa jirtu dubbachuuf akka rakkatan kana nama daba namaa falmu warra seera addunyaatiin nam qarqaara akka Amal Clooneyfaatti hirkatanii jette Kortiniin CPJ keessa. The recognition of Amal Clooney with the Gwen Ifill Press Freedom Award this year really recognizes Amal Clooney fi Gwen Ifill mirga hojii isaaniitiif jedhaniitiin baran galateeffatan. Jar galateeffachuun ammoo uummataa fi gaazexeessitootaallee ulfinna kenniti. Nu walii faayaa jette. Bar gaazexeessitooti hojii hojjetanii dhugaa jirtu dubbachuuf dhowwuu jiranii rakkisuu jiran kanatti bar kana keessa amma nama qarqaaruu baannaani yoom wal qarqaaru. Aadaa Ameerikaa baay'een baratamaniin waggaa waggaatti innaa ayyaana guyyaa galataa handaaqoon Turkii jedhamtu tokko pirezidaantii Ameerikaa aangoorra jiruun akka hin qalamne dhiifamni godhamuufiidhaan irbaata maatii ta'urraa oolti. Aadaa pirezidaantummaa waggaa waggaatti ta'u kun seenaa dheeraa qabaa jedha gabaasii Laakkoopoo Ruuzii. Irbaata ayyaana guyyaa galataa irratti handaaqoon Turkii Ameerikaa kaabaa keessatti kan beekamu yoo ta'u jalqaba koloneeffattoota duraaniitiin nyaataaf dhiyaate. Aadaan handaaqoo Turkii jedhamtuuf dhiifama gochuu kun kurna hedduu dura jalqabame. Aadaan Tarkiif dhiifama gochuu kun kurna hedduu dura jalqabe. Dhiifamni handaaqoo Tarkiif ta'e ni jalqaba. Pirezidaant Abrahaam Liinkaniin yoo ta'u ilmi isaanii Tarkii pirezidaantiif kenname akka hin nyaanne innaa gaafatetti. Garuu hanga yeroo jabanaatti aadaa hin turre. Pirezidaant John F. Kennedy, Ronald Reagan fi Richard Nixon qofaatu yeroodhaa gara yerootti Tarkiif dhiifama gochaa turan. Ayyaanni kun ayyaana waggaa ta'ee kabajamuu kan jalqabe bara 1989 innaa bulchiinsa pirezidaant George H.W. Bush ture. After all, this turkey represents America's 45 million turkeys who will begin making their irreplaceable contribution. Walumaa galatti Turkiin tokkichi kun Turkiiwwan miliyoona 45 kanneen ayyaana guyyaa galataa qalmaaf dhiyaatan bakka bu'a. Kanaaf yaa Turkii yaaddayin nutas kan dhufneef siif jenneeti. Handaaqoo Tarkii qalmarraa oolu filachuun baatilee hedduu kan fudhatu yoo ta'u adeemsi isaas federeeshinii Tarkii biyyoolessaan geggeeffama. Dhumarratti lamatu filatama.
Sirni tokko White House keessatti kan geggeeffamu yoo ta'u kabroon immoo ol kaa'ama. Maqaan handaaqqoo tarkii sanaaf moggaafamu ijoollee barattoota sadarkaa duraatiin filatama. Sirni kun pirezidaantota hedduudhaaf akka bashannananiif carraa hanga tokko kennaaf. Time flies, even if turkeys don't. Yeroon ni barrisa, turkiin garuu hin barristu. You think it's funny too, don't you? Kibxata guyyaa ayyaana galataa dura jiru handaaqqoon tarkii kun gara hoteela W Hotel jedhamuuf magaalaa Washington DC'tti argamutti geessamu. Kutaa hoteela sanaa keessatti callaan kennameefii nyaatanii guutuu manaa irratti ol baafamanii suraa ka'u. Sana booda gara White House'tti geessamu. President Donald Trump handaaqqoo tarkii maqaa Butter jedhamu moggaafameen akkasittiin jedhan. Butter, I wish you a lot of luck, but I hereby grant you a full and complete pardon. Butter, carraa hedduun siif hawwa. Ani garuu dhiifama guutuu siif godheera. Sirna sana booda handaaqqoon tarkii dhiifamni godhameef sun umurii guutuu Institute Virginia kan Polytechnic jedhamu keessatti dabarsu. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti. Kan dhaggeeffataa jirtan as Washington DC irraa kan darbu raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Manneen barnootaa irra deebi'anii banuuf tamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf jecha ministeerri barnootaa uffata afaanii funyaanii yookaan maaskii dhiyeessuuf waadaa galullee akka yaadame guutuu dhabuun manneen barumsaa banuuf haala baruuf barsiisuu irratti danqaa uumuusaa biirooleen barnoota naannolee Oromiyaa Somaaleef uummattoota kibbaa beeksisan. Ministeerri barnootaa gama isaatiin dhimma kana irratti ammaaf deebiin kennine ta'uusaa beeksisee jira. Muktaar Jamaaltu gabaase. Weerara vaayirasii koronaa COVID-19 walqabateetiniin ji'a bitooteessaa keessa kan cufameetiniin ture sirni baruuf barsiisuu manneen barnootaa akka irra deebi'eetiniin banamuuf jecha ministeerri barnootaa, ministeera fayyaatii fi inisiitii fayyaa hawaasaa waliin ta'uudhaan qorannaaleedhaa fi faloota garaagaraa kaa'aatiniin tureetiniin jira. Faloota kaa'aman keessaa barattoonni manneen barnootaatti uffata afaanii funyaanii yookaan ammoo maaskii uffataniitiin akka baratan isa kanaafillee ministeerri barnootaa manneen barnootaa mootummaa fi dhuunfaa kanneen guutuu biyyaatti argamaniif akka uffata afaanii funyaanii kana dhiheessu kallattiin falaa taa'eetiniin ture. Adeemsa kallattii falaa kanaan uffanni afaanii funyaanii yookaan ammoo maaskiin yeroodhaan dhaqqabuu dhabuun manneen barnootaa qixaan wal duuka akka hin banamneefis danqaa nutti ta'eetiniin jira jedhu. Biirooleen barnootaa naannoo Oromiyaa, naannoo uummattoota kibbaatii fi naannoo Somaalee BOA'n dubbise. Barattoota miiliyoona 11tti dhihaatan barumsaaf qopheessuu kan dubbatu biiroon barnootaa naannoo Oromiyaa uffanni afaanii funyaanii yookaan maaskii ministeerri barnootaa nuuf dhiheessuudhaaf karoorfate keessaa 10% kan hin caalletu harka nu ga'ee jedhu. Ittaanaan hoogganaa biiroo barnootaa Oromiyaa obbo Efreem Tasammaa. Qophii barbaachisaa ta'e gochuudhaaf waa baay'ee godhameera. Kana keessaati face maskiin rakkoo guddaadha akkuma biyyaatti. Biyya alaatti yeroo baay'ee kan galu amma garuu warshaaleen biyya keessaa garanatti hojii isaanii xiyyeeffatanii fuuloo qopheessuu irratti oomishuu irratti waadaa galamee jira. Ministeerri barnootaas kan irratti hundaa'uudhaan baay'ina barataa keenyaatti fuuloo miliyoona 20 nu dhiyeessuudhaaf waadaa galanii jiru. Isa kana keessa amma yoonatti kan nu dhiyaate miliyoona 2.1dha. Isa kanas immoo manneen barnootaa warra jalqabanii jiran kutaa 8-12ffaadhaa fi akka jalqaban ittiin goone isaaniif raabsine. Karoora ministeerri barnootaa baaseetiniin ture manneen barnootaa biyyattii onkololeessa 9tti barattoota akka simatan kaahameetiniin kan ture yoo ta'u ibsa jalqaba ji'a onkololeessaa irratti baaseetiniin jedhan ministeerri barnootaa manneen barnootaa uffata afaanii funyaanii yookaan maaskii hin guuttatin onkololeessa 9 barattoota akka hin simanne akeekkachiiseetiniin ture. Akeekkachiisuma kanaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee naannoo Oromiyaatii fi kanneen biroo yeroo silaa manneen barnootaa bananiitiniin barattoota itti simatan hanga hin murtoofneef kan dheeressan yoo ta'u barattoota qormaataaf qophaa'an kanneen kutaa 8 fi kutaa 12 qofa barsiisuutti argamu. Naannoon uummattoota kibbaa karoorri maaskii yookaan ammoo uffata afaanii funyaanii gama ministeera barnootaati dhihaata jedhameetiin eegame waan hin guutaminiif faloota gama naannichaatiin lafa kaa'aman hojiirra oolchineetiin jirra jedhu ittaanaan hoogganaa biiroo barnootaa naannoo uummattoota kibbaa obbo Darrasa Geessaanoo.
ከትምህርት ሚኒስቴር ማግኘት የሚገባን ማስክ 8.4 ሚሊዮን የሚጠጋ ማስክ ነበር። በእኛ እቅድ መሰረት ማስኪን ዮካን ኡፈኒ አፋኒ ፉኛኒ ሚኒስቴር በርኖታ ኢራ አርገቹ ቀብነ ጀኔ ከሮርፈኔ ሚሊዮና 8.4 ture garuu kan hanga amma nuuf dhihaate miiliyoona 1.6 qofa rakkoo akka biyyaatitti dhaqqabee jiru wal qabateetiniin waan nuuf dhaqqabaatiniin hin jirreef jennee dhaabbilee teeknikaa fi ogummaa fi kanneen biroo maaskii yookaan uffata afaanii funyaanii oomishuu danda'an hirmaachisnee manneen barnootaaf akka dhiheessan taasisuun maatiin barattootallee ijoollee isaatiif akka dhiheessu yeroon dhaqqabuu dhabuu ministeera barnootaa akka hubanneen itti galleetiniin jirra maaskii yookaan uffata afaanii funyaanii miiliyoona 1.6 yeroodhaan nu dhaqqabe sanis kanneen dursa barumsa eegalan barattoota kutaa 8 fi 12tiif dhiheessine jedhan barattoota gama manneen barnootaatti simachuu tamsa'ina vaayirasii koronaa COVID-19 ittisuu fi dhimmoota kanniiniin wal qabatu sadarkaadhaan koreen dhaabbateetiniin hojjetaatiniin jiraachuu kan ibsu biiroon barnootaa naannoo Somaalee sababa uffanni afaanii funyaanii yookaan maaskiin wal gahuu dhabuutiin manneen barnootaa hin banamin illee jiraachuu dubbata kanneen harka isaanii ga'eef barumsa eegaluu isaanii illee ibsaniitiniin jiru biiroo barnootaa naannichaatti daayirektarri fooyya'insa sagantaa manneen barnootaa obbo Hasan Abdii barattoota miliyoona takkaa fi tuqaa takka 75 akkana qaba feesmaskii yeroo baay'ifnu barataan tokko feesmaskii lama waan qabu argachuu waan qabu akka tootaalitti waliigala naannoo Soomalee gaafa laallu miliyoona 2.3 fi 500 kana argachuu qaban kanarratti lammaa kan unga'e miliyoona takkaa fi 800 fi 20 700 fi 36 illa amma kan unga'e manneen barnootaa naannoo kanaas akka banaman abdii guddaa qabna banamanis jiran baay'ina irratti naannoo waradaa torba waan taaneef malee hangi kan banamanii jiran baay'ina irratti godina Dolloo jedhaman sadarkaa isaanii macarashaa irratti turan saniif illa ma feesmaskii waan arganneef manneen barnootaa hin banamin akka waliigalaatti waradaan torba guutuu waliigala hin banamne kana darbee moo toora tokko keessa kan hin banamne jira isaan kana keessa warra disinfectionii hin goone lama kan biiroo fayyaa wajjin wal ta'anii lama godhu jiran isaan kana fa'aa amma kan hin banamne malee amni kan baay'ina banamee jiran. Ministeerri barnootaa walakkeessa ji'a fulbaanaa irratti murtee dabarseetiniin tureen manneen barnootaa sababa vaayirasii koronaa cufamaniitiniin turan irra deebi'aniitiniin banuudhaaf sagantaa jalqabaa onkoloolessa 9 sagantaa marsaa lammaffaa ammoo magaalota naannolee fi godinaalee keessatti manneen barnootaa argaman hanga onkoloolessa 16tti akka banamanii fi sagantaa marsaa 3ffaa irratti manneen barnootaa Finfinnee fi godina addaa naannoo Oromiyaa naannoo Finfinneetti argaman hanga onkoloolessa 30 bara 2013tti akka banaman karoorfateetiniin kan murteesse ta'ullee akka karoorfatetti milkoofne dhimmoota kanniiniin wal qabatee deebii akka nuu kennaniif irra deddeebiidhaan ministeera barnootaatiif gaafii dhiyeessinullee itti milkaa'uu hin dandeenye dhumarratti kan arganne dubbi himtuun ministeerichaa aadde Haragawa Maammoo akka jedhanitti dhimma kanarratti ammaaf kan deebii hin kenninee fi gaafa deebiin qophaa'eetiniin jedhe. Sasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Oromoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishoo Garbaa, Hayilee Fidaa, Maannoo Mazannir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Namni, Bakar Abdii, Caalii Shonee.